Asalaamu alaikum. Waalaikum assalam. Aya. Gaafii qabaayu sheeka. Ayyee. Gaafiin kiyya maal seetanii waa'ee salaataa irratti beektanii yaa'u jarraadhaa biyya ormaa tana jirraayu. Ayyee. Uummanni adiin kun agartanii uummata Baangaalii, uummata Neppaal, Indiyaa kana yeroo waliin salaannutti salaata saffaa hin bareechisanii beektu. Saffaa wali miila walitti maxxansan jechuu keeti. Ee, miila walitti maxxansanii beektanii, miila tokko as kaataa, tokko achi kaataa. Yoo ammoo yoo itti maxxansina jennee itti hiisinu akka waan nama jibbanii nama jalaa hiisanii beektu. Aya, beeyne meetti fufi. Akkami maasinni kun nurratti deemamoo isaan irratti deemamoo moo ammoo yoo maasituma iyyuu hin qabu? Ajaa'iba! Ummata Baangaalii qofaa miti, Arabuma keessa ni jira, Hindii keessa jira, ummata mazaaba jala hordofu jala jira. Wanni kun miila gizee itti maxxansite si jala achi deeman waa gurraacha jaanii nama tuffataniis Ay, Allahu nama jala alam irra guddaa tuffii odoo hin ta'in madaba jala deeman. Na dhageeffadhu, na caqasi. Eeywa. Madaba jala deeman. Esh, esh. Yoo isaan si jala achisiisan, itti maxxansitee si jala achisiisan, itti dhiisii salaati. Yoo masgiida biraa immoo hooliin maxxansu argatte, toora sanitti masgiida sanitti salaati. Akkas. Ajaa'iba! Nu amma yeroo salaannutti jecha yaa'u nuyi akkuma biyya keenyaatti yeroo salaata jedhan luka walitti siifataa, ceekuu waliin maxxanfataa jenneetuma akkasumatti salaanna. Garuu ammoo Akkas. yoo yeroo lukatti hiisinu nu jalaa siisanii maal akka ta'e hin beeku. Ani aadaa isaaniitti ta'e, shari'aa isaaniitti ta'e Wallaalummaa. yoo dhibee Shari'aa beeku. isaaniitiif shari'aa keessa hin jirtu wanni akkasii. Shari'aan akka malee dhoorkite bikka sana, akka malee jabaattee miila waliin maxxansaa, ceekuu gartee walii laaffisaa, waliin maxxanaa, diriiraa, miila waliin maxxansaa, ilmoon gartee sheexaanaa xiqqoon takka akka hin seenne, ilmoon re'een xiqqoo takka akka hin seenne, gartee waan takka akka hin seenne jee Rasuula Islaamii. Ola Wallahi yukhalifanna wanni Allahu suni bayna quluubikum. Rabbumni haa laaffisu malee wanni sun baay'ee nu yaachifte, baay'ee nama dhiba, baay'ee tokko nu rakkiseera masgiida keessatti. Akkas akkas.